Asyama harka fuunee daawwattoota fi hordoftoota keenyaa akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakka jirtanitti sinaada qabu egaan daawwattoota fi hordoftoota keenyaa odeeffannoo ajaa'ibaa kan nama gammachiisu guyyaarraa qabadhee siiniif dhiyaadheeraa hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turaan affeerraa kooti an reedii adam tiyuubi namoonni yuutuub chaanaalii keenya faariyaataatan sabiskiraayib gochuu maatii keenyataaf viidiyoo keenyas laayik gochuun raafatina isiniin jenna odeeffannoon ajaa'ibaa ani siiniif qabadhee dhiyaadhe oduu gammachiisadha oduu injifannooti jechuudha. Oduun injifannoo ani sii qabu guyyaa kanis akkuma beekamutti bilchiginnaan godina Jimmaa keessatti duula na filadhaa adeemsisaa akka turan ni beekama. Haa ta'utti Oromoon rafeen bulu bakka tokkoon yoo cunqurfame bakka tokkoon olaantummaa argataa jechuudha. Kana jechuun maal jechuu kiyya guyyaa kaleessaa akkuma beekamutti woboon zoonii kibbaa fi woboon zoonii lixaatis tarkaanfii jajjabaa fudhate. Tarkaanfii waa'ee tarkaanfii irraa dubbachuuf hin deemu ammoo hundumaaf iyyuu. Guyyaa kaleessaa jechuudha marsaa kurnaffaadhaaf woboon qacaleen ilmaan sabaa warroonni quuqama sabaa qaban keessumaayyuu namoonni yeroo Haacaaluu Hundeessaa wareegamu miiran ba'anii saba isaaniitiif dhaabbachuuf wobotti makaman gara namoota kumaatamaan lakkaa'aman guyyaa kaleessaa eebbisiisanii jiranii jechuudha. Akkuma suuraadhaan argaa jirtan kanatti eebba kaleessaa irratti haasaa hedduutu taasifame. Waan baay'ee nama gammachiisudha. Isa qofaa miti guyyaa kaleessaa bilchiginnaan Jimmaarraa iyyaa oolte. Haa ta'uuti hojiin bobboonsaan lixa Wallaggaatitti adeemsifame tokko oolmame miti. Keessumaayyuu waa'ee obboleessa keenya Amaanu'eel irratti xiiqiin guddaan erga kaa'ame booda gumaan Amaanu'eel haala ajaa'ibsiisaa ta'een deebi'aa jira. Suuraalee miidiyaa kanarratti baasuuf an hin taane kan tarkaanfii biyyeedhaan wal nyaachisan bilchiginoota jechuudha. Hedduutu jira. Fuula miidiyaa feesbuuk irratti arguu dandeessanii fuulli yuutuub nama adabaa waan ta'eef waan san bakka ka'anii biyyoodhaan wal nyaachisanii oolanii jiran jechuudha. Yoo xiqqaate poolisii oromiyaa yookaan liyyuu hayilii oromiyaa ishee jedhamteetiin ganda keessa fiidu kan yeroo uummata nagaa argitu gootummaanis dhibbarra galu kan immoo yeroo woboo argitu hantuuta bishaan seentee taatu jechuudha. Gara 10 olii biyyeedhaan walitti makanii yookaan walitti dabalanii jiranii. Kana injifannoon woboon guyyaa kaleessaa osoo jarrachii wachuu asiin argisiifte jechuudha. Kana jechuun biyyatti makamuu isaanii gammanneetti miti. Diinni gaafa firallee haa ta'u firri gaafa ergama diinaa fudhatee si balleessuudhaaf dhufe dirqamni jiru kanaa fi kana qofa. Filannoon jirullee biyyoo walitti dabaluu qofa. Maaliif inni si dhungatuuf dhufaan jiru, inni nagaa sitti dhaamuuf dhufaan jiru, si gorsuuf dhufaan jiru. Si qabuuf dhufaan jiru, si hidhuuf dhufaan jiru, biyyoo walitti si dabaluuf dhufaa jira. Atoo tarkaanfiin ati gootu kam taare biyyoodhaan walitti isaan dabaluudha. Kana immoo kan gootuuf dhiiga barbaaddeetii miti. Saba kee dhaabachuuf, saba kee bilisoomsuuf, gabrummaa keessaa saba kee baasuuf, gumaa obboleessa kee baasuuf, gumaa miskiinanii baasuuf kanuma. Duuli na filadhaati magaalaa keessa deemtee gootu kam maaliiti. Mee akka godina Jimmaa deemte sanitti Wallaggaa deemuun argisiisa daraa abbaa keeti. Yaa abbichuu koo rabbii dhugaa rabbii jechuudha. Filannoon dhabi kutaalee hunda deeme abiyyiin kun inni deemuu baatullee warri kaadireen isaa deemtee jirti. Lixa Wallaggaa kana garuu hin deemani sodaatan yoo ta'ellee magaalaa keessatti nama muraasa argite nama ilaa akka dhokannaatitti warra kaadiree yookaan marfamanii poolisiin. Kana jechuun woboon jajjabee sibiila onnee akka sibiilaa qabdu lixa Oromiyaatii fi Gujii irratti waan diriirfamtee jirtuuf mirga kenna isaanii nu kabachiisa. Baay'ee nu Oromoon jechuudha carraaban lama qabna. Carraan lamaan nu qabnu maa inni tokko asii yoo nu gabroomsu inni kun asiin immootu abdii wayii nutti kenna. Kan nu qabbaneessaa jechuudha. So guyyaa kaleessaa eebba sanirratti gaafa viidiyoo dhallaalu baay'ee tokko natti tole baay'ee dinqisiifadhe viidiyoo isaanii baay'ee na ajaa'ibsiise argite. Ummanni hagana baay'atu bosona jiraachuun isaatu onnee natti horee jechuudha. Diinni sirriitti dhahee nuun cabsu haga fedhe nuun dha'ullee nu cabsuu hin danda'u. Isaan makataa keenya ta'anii nuuf jiraatan jechuudha. Kanaaf Oromoon kana beekatiniin waa hunda gochaa jira. Gaafa akkasitti ummanni keenya yaa'eetiniin sirriitti shaa jedhu kana waan kana quba hin qabneessayin waa hunda ummanni keenya waa hunda quba qaba. Tooftaa beeka garuu ummanni keenya maaliif rakkinaaf gadadoo gajjettee baraa furguggee gajjaniin jala darban jechuun beekanii bire. Kan uummata keenya baay'isawwe gorsumaa fi argitee akka isaan karaa hammeenyatti nun fudhanneef jecha isaanitti hima malee uummanni keenya waan anan maasoo kana wallaaleetti himi ta'e. I am sure waan hunda quba qaban namni yeroo ammaa keessumaayyuu miidiyaa hunda fayyadama yoo manguddoota ta'an malee argite. Manguddoonnis immoo turakkin nama jiru kana hin beekan garuu
bara furgugee gajjiranii jala darba waan jedhamuuf gajjiree jala darbaa jechuu miidiyaa kanarratti amma waa lamatu deema. Inni tokko guyyaa kaleessaa biyyi akkasi jimmaa bahee baay'ee gaarii bahuun isaa nun diqqine maaliif oromoon miliyoona lakkaa'amu gaafa paartiileen oromoo deemanii duula na filadhaa godhan san arginee jirra waan ta'eef kun nuuf haaraa miti. Ummanni keenya osoo hanga fedhe amma warri paartii oromoota jechuudha oromoon jiraate paartiin akka duraanii sun oduu ummanni bira dhaqanii ummanni akkuma amma isa simate sanitti simata jaalala namummaaf qabanii yookaan kabajaa namaaf qabanii fi yaada kee fudhachuu dhufanii jechuudha. So mootummaan carraa akkasii sana hawaasa keenya cufee carraa ofii argate kana namni jechuudha dhugaa rabbii naaman amma guyyaa kaleessaa warri jimmaa dhugumaa nabii ijaallate akkasii bahee sitti fakkaate. Mootummaa majaallaa lufi bakka mootummaa waan ta'eef anuu yosoo biyya jiraadhee nafu anumti osoo jimma jiraadhee yookaan osoo bakka fedhe jiraadhee abiyyi dhufoo naan jedhee nafu isuma kana jiraan arguu barbaada ka maal ani dhaquun maal isaa dabala kuni filannoo miti kuni waa'ee filannooti filannoo dhabuu osoo hin ta'in namni abiyyiin akka jiru laaluudhaaf beekamaadha kun mangistii dhagaa kan dhufu mangistii miti gaafa federaala irraa kaadireen takka yookaan faranjiin takka biyya alaatti irraa dhufee jedhu namni lafatti nafu yaa laaluuf yaa. Hubadhee jira yaa jimmaa hubadhee jira dhugaa rabbiitti warri jimmaa sirrii jirtan mootummaa laaluuf deemtan kaayyoon keessan ijjannoon keessan ni beeynaa jechuudha osoo ummanni jimmaa dhuguma mootummaa kanaaf jaalala qabaate hidhaa fi dararaa naannawa sanitti hin heddummaatu amma naannawa sanitti hidhaa fi dararaan baay'eetu jira kana kan godhu immoo uummata osoo hin taane mootummaa mataa isaati erite kana jechuun immoo jimma keessa qabsaan dachaa darabaa hin jire jechuudha. Waboo maraatu jira barjiin mageessa nuti yaada argite ummanni keenna akka miiran masakameen jala hin karaa ammayneef dubbanna malee jimma keessa waboon ajaa'ibaatu jira ijoollemtu jimmaa jechuudha. Sinii galee kanarra dhaabbannee nuti ummata keenya gorsuuf wantoota takka takka mootummaa kanaan barbaachisu jennaan malee sirriitti bareechee beekaa warra jimmaa jechuudha. Ijumaan guyyaa kaleessaa wanta akka isin hin dinqin. Abiyyi osoo bakka birallee deemee osoo wallaggaayyuu deemee akkuma kalee baasanitti ba'anii ilaala. Maaliif isuma laaluuf waanuma inni haasawu sanuu dhaggeeffatu mee maalumaa isaa namichi kun kan jedhu jechuudha. Namni keessi isaa natsaa ta'e gammachuu qabaatee sitti fakkaate warri gammachuu qabu kaadire akkuma naannoo hundatti kaadiree jiru Arsii keessa kaadiree jiru wallagga keessa Shawaa keessa Hararii keessa Jimma keessa bakkuma hundi jiru sanii kaadiree gammachuu qaba malee ummanni kun isuma laaluufi wantuma ta'ame laaluufi. Isin galee waan ajaa'ibaati. Arabii inni kaleessa haasaisan kaa maal jeessi dhiyoo. Haaluu waqtii kan seef jechuun. Maal seefi waan wayii fongoree tun ture yaani isarratti biyyaasa namoonni tokko tokko ilaalcha dadhabaa wayii qabu. Akkuma haasawaan beektanii. Jimma jimma jiraafee yookaan immoo akka waan uummata jimmaan jaalanne fakkeessan eenyuma walitti jimma kabajna eenyuma walitti jimmaan jaalanna garuu argite ilaalcha akkasii qabaatuu qabda waan mootummaa qeenyeef jimma qeenye jechuu miti mootummaaf jimma garagara jimma sanyii mootiti. Abiyyi sanyii milinik abiyyi kanuma walitti hin dhufan ilma jimmaa ta'uusaa isin hin dinqin nu keessas gantuu baay'eetu jira bara Arsii keessa gantuu jira wallagga keessa gantuu jira Shawaa keessa gantuu jira bakka hunda jirti gantuun oromo maa ta'e jechuudha dhiisi isa sanyii milinik jennu san dhiisa oromo ma qulqulluu ta'e gantuu baay'eetu jira maalina manni guyyaarraa walganaa oolame hiriyaan walganaa biyya kanaan nama mootummaa dhiisatini kanaaf. Ilaalcha akkasii waliin qabaatinaa jechuudha nuti kutaa oromoo hunda ijata akka allaalla kabajaaf jaalalli nuti kutaa oromootiif qabnu adda nama dhuunfaa qeequun immootu kutaa san jibbuu miti adammaati jawaar qeexe yoo taate waan jawaar qeexeef arsii jibbite jedhee si fudhadhu jawaarin qeexe malee arsii hin jibbine marroo yoo jibbite wallagga hin jibbine nan beeka akkasi fudhatu qaba rakkoon ani wanna ni jibbuu uumaa geerratti nama ilaalcha nama tokko yoo ati qabaatte akka waan gandaatti si deebisu. Dhugaa rabbiitti tasa kutaa nama tokkootu jibbaa irraan qabu an oromoo akka malee hin jaalladha amantii nama biraas akka malee hin jaalladha amantii koos akka malee hin jaalladha nama musliima kiristaana sirriitti hin jaalladha waaqeffataa sirriitti hin jaalladha pirootestaantii sirriitti hin jaalladha oromoo waan jedhame hunda isaa sirriitti hin jaalladha oromummaatu walitti dhiiga kennatu tokko ka dhiisaa kana bira dhiiga kenna kanatu tokko gara deemu daddan qabu nuti ilmaan kuush. Oromoo dhiisa warra kuush nan kabaja biyya kanatti amma oromoo kuushitu jira uummata kuush uummata nuubaa jedhamutu jira baay'ee wal jaallanna uummata sanii masriidha jarri garuu dhiiga kennatu tokko kuushidha jarri sinii galee arabaa miti kanaaf kabajaan nuti oromoo fi qabnu hanga kana gaa jechuudha egaan daawwattoota keenyaa dubbii isinitti dheeressine
Kopi yang akan muka nak kata already Adam Cubi YouTube kia fahari tate or ustem mo subscribe gochu mati kenyata video like gochu rafatina negara natura sinjalat.